Jolle biya jiram inna jira biya galee deebi biya galee deebi ajjira malee biya hin jiru Dubaay jira. Maaliifin ajjeesan naan biya galee deebi'u sana maaliifin ajjeesan ure? Ergan tanaati bar erga biya galee deebi'eeti birriin sarratti galfamuun. Okay, maatii isaa beektaa? Amma maatii isaa lakkoofsa maatii naa kennita? Baadiyyaadha ka lakkoofsa maatii asii obbolaa nama lama qabaa. Amma beektaa wanti itti beekuu qabduun takkaa naannolee siin kennu naan hin jedhu. Siifan kenna jedha in qaxara. Birrii ijoollee nan deebisaa jedha. No, amma gaafi አንድ ጥያቄ አለ. አንድ ጥያቄ አለ. Ati ga'een kee walii galtee raawwachuu keessa jirta moo hin jirtu? Ga'een kan koo jara walitti fide. Ani isa silan beekuuf inni Dubaay walii galtee raawwatte moo raawwanne? Ijoolleen Dubaay dhaquuf mitiiree nama beektu nama beekumsaa fidnuu barbaannaa jennaana kunoo akkaawuntii kanarratti galchaadhee akkaawuntii isa gaafadhee jaratti dabarse jechuun wasiilli jaraa galchee. Akkaawuntiin isitti erginaan ati immoo ijoolleedhaa ergite. Waasiifas sababa akkinuma waan booda dhaga'amuun ooludha. Wallahi wa billahi. Wanna tokko keessaan qabu sumuni jaraarraan arganne. Viizaa baaseeraa? Viizaa baaseeraa? Hin baafne waan tokko iyyuu. Kenni lakkoofsa bilbila isaa hayyee kenni. Inni duraanii mucaa wasiila kootiisatu fide yaani nama baay'ee walitti dhiyeenya qabnudha garuu gaa birriin firan qabduudhaan malee. Dhiyeenya qabnaani na waa ta'u. Kenni lakkoofsa isaa. Laayilaa tokko galchaa gaa'is mucaa Laayila barreessi meesii ni mooni mucaan geembee sun geembee moo maaltu na nyaateettu sun andi quxur xaafe. Lakkoofsa tokko barreessi. Duwwaa 97. 97 15 29 lama garuu kan keessaa hojjetu immoo hin beeku. 29 Duwwaa tokko 71 59 maal maqaan isaa? Salii Sharif, Salih Ba Sharif. Si maaliin beek? Laylaa dhuma maqaan koo. Yoo inni hojjanne kan biraan sii kenna. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Arabamu. Eishi. Nama biraattis na dabarsitee jirti. Nama keetiin dabarsite kanaan immoo ji'a tokkoon kanaaf na hoosii wayyaa kanarratti namichi deebi'uu baates immoo birri nan kennaa ani ofii kan kootiif kubbee waan argee ijaareen jira nan kennaa idilii nama biraatti odoo dabarsitee turte namicha birrii natti walitti jechuudha. Kanaafuu eeggadoo deessitti isaa ta'ee akkaataan birrichaa silaafis immoo birriin kun dhibbi tokko obboleessa sii birallee jira obboleessa siitiin illee haasaa jirra tartiiba godhiiti. Siif Saaliyaan hariiroo walitti dhufeenya keessa dallaala moo isiin dallaala moo akkamii waan asabatti sirraa? Hin asabatti. Hin kakattaa? Wallahi hin asabatti. Kaffalteefi beektaa? Hin kakattaa? Maama hin kakanne maali hin beeksiisinu. Thank you. Thank you. Waa argattee sitti fiddi miti kanuma hin barbaade bara. Waan argattee sitti fiddi. Thank you. Akkan targadde kuttare. Isi sagalee. Fidiin ola bawwee ola bawu tokkuma fidiin. Ittiin dabarsiteetti waliin haasaa jirra. Akka kennu ta'e sana caqaca kennarraa dhowwaa jira. Hin kennu birrii kee hin jenneen.
amma waan okay galatoomii waan tokko waan gaafadhee sirraa deebii dhabe wayin argadhee dhugaa ta'u dhiisuu addan baafadha rakkoon qabu shakkii waan qabu natti himte waa'ee irreegamuu kana gaafannaan lakkinaan irreegamu waan naan jettu kaafte sana waliin tokkummaa in irreegamu yoo sin jette mallattoodhaaf mucaa mu'aaz jedhamu yeroo biyya galuudhaaf mucaa mu'aaz jedhamu itti ergiteerra birrii kuma meeqatti asxabamee jedhanii gaafadhuun. Thank you. Ini kun obboleessa di komite kana tergite yo obboleessa ra ina sabanne kini ina sabanne anis di kantiran furu wanto digalera. Thank you. Kana ra mo mucame almo abjena murra me ka sabate dikani te jedini. Ish galatom amma waatu kitti sigaf galatom kana kallattum anna deebiftet amma ijoolleen iyyeessa soddaa keetii iyyeessa warra sanaa yookaan maallaqa baasii yookaan viizaa baasii bakka kan si itti nan deebi'aa fanii waan. Dhaggeeffadhu tokkuma. Ordorii viizaa ijoollee nama shanii wal duukaa talabee namichi kan ijoollee nama sadiina argee ofii isaatii saafaree viizaan achuma karaa dhufe cuccufatee yantiiti anama viizaa yoo jarri barbaadan karaa sirraa irraa viizaa baaseen erga. Maaliif kun anaaf faamiliidha soddaadha tokkoffaa soddaadha maqaana dandeessa. Anaaf keerii miti utuma immoo kan maaliin dhute iyyuu an harkatti baduu hin fedhu. Tokko yoo hin danda'ame gidduu kana keessa viizaa baasee erga hin danda'ame ta'e immoo dhuma jiraa irratti birii jara galchaa beeku. Bas kanuma dubbiin jiru. Dubbiin jiru kanu. Thank you. Kana wanna tokkitti sittim arraba kee immoo eeggadhu tolee waan jettu kana eeggadhu. Habibi wallahi laazim tokkum rakkoo tokkoon qabu kana waan. Okay qoy waa isirraa milkaneeffadhee kee sitti deebi'a laal waan jette kana hojiin agarsiisati siifan bilbila deebisee waa isirraa milkaneeffadhee kee ammas tolee. Ati waan amma jette kana dhuma ji'a kana garuu dhuma ji'a kana yookaan maallaqa deebiftaa yookaan viizaa hojjettaaf filannoo jira gaafatte. Kanuma dubbiin jiru. Kanuma dubbiin. Nama jireenya dabarsitee immoo itti waan jiraan. Nama jireenya dabarsitee itti waan jiraan. Waa irreeggannatti isirraa fudhee sitti deebi'a naa oofsishii siifan bilbila. Eish qoy. Ayye thank you sittan deebi'a. Ayye. Ana mara kiyya keessatti soban jaalladhu nam fidasas isin lammanuu quraana qabsiisen kakachiisaan amala kiyya keessatti aannan adiidhaan jaalladha sigalee amma beeksisa hojjechuuf handeema miti bor yoo naan hin reegamne fakkeenyaaf hin hojjedhu naa hin reegamee reedhee sana waan sana mola fattiin gatu jechuudha namni tokko sababa koo miidhamee jennaan gatiin itti kaffalaa jechuudha gatii itti kaffala jechuudha an masuula miti gaafan beeksisa hojjedhu jedhanii manamatti jechuun itti gaafatamaa miti jedhee waan itti hin gaafatamne lakkoofsa namaa gaafan beeksisu kun nama hidheen beeksisa fakkeenyaan nama sana jechuun ammuman viidiyoo sana hojjedhu maallaqa fudhadha malee itti gaafatama waan sana booda ta'uu quban qabu jechuudha tokko lammaffaa nama tokko gaafa asabattu dallaala mataa keetti asabatti mun asabanne nama tokko birrii shan maan fudhatin birrii shan maan fudhatin namicha kanatti asabattee irraa fudhatteettamoo hin fudhanne namatti kennite Laila Jira Johnny Torkingo. Jira nan jira tokkummaa na dhaggeeffadhu. Gaafuma no wanna biraas hin dhaggeeffadhu waan kallattiin jaalladha waan dhugaan jaalladha aanna diidhaan jaalladhan. Birrii tokko sittani maana dhaggeeffadhu. Qoy na dhaggeeffadhu dura na hubadhu. Anaan mosaan jedhaa. Siinan jedhaa isarraa bilbila cufadheera isarraa cufeera. Aywa akka ta'e tokkummaa dhugaadha. Muwaazii ijoollee muwaazii nama lama fide. Gaafiinsi gaafadhu. Siifan ibsaa na dhagahi ka dura. Kana ibsutti deemta. Okay. Birrii tokko sa ta'u birrii lamas birrii soddoma sa ta'u dhibba tokko sa ta'u kuma tokko sa ta'u. Siigalee nama kennitee fi birrii fudhatteetta moo fudhanne yookaan fudheeraa yookaan hin fudhanne. Jara kanaa miti muwaaz laman siin jedhaaraa bar. Jara kanaa miti bar nama kanaa kennitee dhaggeeffadhu amma no wanta sin dhagahu hin jiru dhaggeeffadhu. Ani jinni itti kenna kana dura no waasi gaafadhe bar isa naasaan jiru kanan siin jedhaa jiru kana dura nama dhaggeeffadhu no nafichisiis hin ta'u nafichisiis kana dura nama isaa kennitee ijoollee itti kennitee birrii irraa fudhatteetta moo hin fudhanne abbaa fedhe ta'u nama birrii nama kennitee fi dhaggeeka mucaamiftaa jedhamu natti wanta biraa siyaasa biraa mooditarochi inni kababar tartiibaan an deema jechuudha mooditarri nan jeeqina nan aarsinaan nan mira keessa jiru jechuudha shirna wan godina tartiibaa hin deema nama fureddeetti keessummeessuu hin danda'u waan nama aarsun hojjetina mooditarri amma gaafa itti mutti waan hojjetina kanan siin jedhaa jiru birrii fudhatteetta moo hin fudhanne nama kennitee fi birrii fudhatteetta moo hin fudhanne asabatte moo dhuguma soba miti tokke mucaa muwaazii nama lama tokko mucaa qotii lakooti asabatte moo hin asabanne
isa kofira koraan sabanne isa muwaaz miftaa jedhamu immoo Fira kee nama kennitee sabatteetta moo na sabanne kan mana Isa sabatteera. nama kennitee sabatteetta isa Dallaala kati mataa keetti sana ijoollee bakkeeti. Birrii 10,000 yoo barbaade naasabii. dallaala keessa waan bakka wajjin sunatu daleetis dallaala jechuudha kanaan nan barbaada Dallaalaan jedhamu gaafa kan muwaaz obboleessa inni sun obboleessa kooti ina sabanne jara waliin ga'an akkuma kana akaawuntii jaraatti kenneetan deemsi dallaala keetiin nama fidaa boleessa kee dallaalaan nama fidaa jirta wajjin hojjechuu eegaltanii kan akka obbolummaatti sanarraas na sabanne jara kanarraas wanni na sabadhu hin jiru akaawuntii jara walitti sabatteet kana dura nama kennitee fi na sabanne kana dura nama kennitee fi na sabanne kana dura nama kennitee fi na sabanne siin jedhee bar namuma tokko irraa nama kennitee fi sabatteetta moo na sabanne na taraddaami muwaaz lama muwaazisa tokko obboleessa kooti mucaa wasila kooti isarraa waan tokko fudhannee jara walitti dabarseen ondomoo fi kooti fan birrii kenneef fudhadhuuti geessi jedheen itti kenne muwaaz tokko immoo maaliif jalqaba nama tokko irraa sabanne dhaggeeffadhu gaafan si na sabanneedhaan jiru bara obboleessa kiyya muwaazisa sana immoo muwaaz jarri goddanyaa waliiti muwaaz ijoollee saqqaati yaani birrii amma barbaade naa kennaan birrii 10,000 irraa naa dabarsee isarraa fudhadheera isa kanarraa ammoo fudhannee jarri kun immoo ijoollee obboleessa kootiiti akkuma isa kanatti kennettan akaawuntii jaraa walitti dabarsee ijoollee fideedhaan birrii itti dabarfadhaa jedheen suunii tokko irraa arganne jara sanarraa isaan jedhu sana immoo hin kaanneen dhugaadha birrii 10,000 irraa naa dabarseera inni ijoollee firaa miti ijoollee bakkeeti fira koorraa immoo wanti na sabadhu hin jiru dallaalummaan fudhannee sababa kuma kuda geessite ijoollee layyaa buuftee kuma kuda sabattee nama gaarii reetti ijoollee allayyaatti dhiiftee kuma 300 dhabsiifte jechuudha. Naana sabne kaasa kanas ijoolleen hin beeku nam fidaa jennaan ijoollee akkuma isa sana kaayyoon keessan nama saamudha. fidetan geessii jedhee fideetan itti kenne. Kaayyoon keessa walii galtanii gara fuulduraatti nama ukaabsuuf turtani kan isinii milkaa'uu dide malee. Laala isa sana maal jira muwaazikoo inni obboleessi kan koosuunis hin jira bara. Nama wallaaf amma dawwallaafi qoy. Dawwaliif yoonni obboleessi. Ani laala annana dide dinatti gaafa waati gaafa dhu dhaggeeffadhu. Nama lama namaa kennu nama nu seeruma kiyyan. Sigalee otumatti dhagaa fuutee mataatti nadhaatee amani jettee nama lama namni duwwaa namaa kenne dhee nama nuwan. Wallahi maa kunoo akaawuntii isaadha darbe anamitti kan dabarse jira. Qoy kana dhaggeeffadhuka. Dhaggeeffadhuka. Ani gaafa namni lama namaa kennamu dudduuba kawaa jiru hin beekan akka itti galii kana keessa waa makaan jirtu wayi jira waa balleessitu umni wayi akkasii naan qabaadhe muwaazii mana kan wojjiniin taa'e saalii hundi dhufe mana kan wojjiniin teenye isa kanarraa naa kenniin jedhuuni inni sun obboleessa kun obboleessa miti yeroo tokko fudhatteetta isa miti maari isa sanaa miti isa obboleessa koorraan fudhanne muwaazii nama dallaalummaa yaadira garaan kee dallaalummaa yaadira tokko isa ijoollee saqqaati isa orma bakkeedhaan fidee saaluu amma naa sabde naan birrii 10,000 orma sabatta firarraa sabatta orma dhumuu re adumuu maa sabakka isa hundinuu inni dallaalummaa hundinuu hojjetaa ragaa barbaade irraa fudhatee barbaade dhiisaa irra fidee asii walii gallee ormarraa ambara dallaa baasati dallaa bar wanti wal dhabaa jiru wanti nuti wal dhabaa jirru dhaggeeffadhu ila nanu banne malee ati dallaalummaa kee kana kanatti amanii fudhadhuuti walii galla malee waa goota siin hin jenne bar ani kos jara sana waan fudhanneedha kan si jedha isa sana fudhadheera dhuguma sitti meera firarraa fudhachuuf dhiisuun ila dhaggeeffadhu firarraa fudhachuuf dhiisuun rakkoon qabu yaa dallaalli firarraan fudhatu seeruma isaati garuu akka dallaala taate amanii naa fudhu ka walii galla isa sana fudhadheera dhuguma 10,000 irraa isa tunaa dabarse akaawuntii isaa irratti ormarraa amma sutu ormarraa argattee fudhatta miti orma tuutti kennite hojii dallaalaa hundinuu waa argachuudhaaf hojjeta tayyib argachuu fa'iin hojjedhe kenneera isa kana immoo fira kan kooti fira kan isa kana immoo fira inna sita karaa kares kana bar fira kan kooti jararraa nyaadhu isa kana naageesse naan fidee asii hin ga'e dukoona Dubaay Shaarjaa jira fiddee gaafachuu dandeessa leelaan sun irraa fudhatteetti jarri kunis ilmoo obboleessa kootiitii fi fira tola yuun fidde rakkoon qabu obboleessa tola yuun fidde dhaggeeffadhu ani sanaa miti fira kee tolan finne miti bar obboleessa kee ofii keetii yuutti kasaartee fidda sanaa miti akka dallala taate naa amante moo naman ati utuna bira argatte inni taafi birriin si asabam walii galle mongal kenneeraaf isa kenneera waan tokko inni soofu hin jiru kenneeraaf kuna inaa kenneera innis naa dabarseera ani fuuldurattus tu hinanne jechuudha ilaal inatte hin jenne an dallaala akkati dallaalaa si jedhe waliin buleetti kiyya maalatti re wanta tatte hin jiru dallaalaa jechuun fakkeenyaa namni dallaalummaa hojjetu jira bara inatte siin hin jenne an bara wanati na arsite dallaalummaa keenya dhosuu balleessiti anis akkasii nyaatamuu qabdu dallaalaa taasis bara nyaatamuu qabdu bara garuu
Ana nadiidhaan jaalladha la seera koo keessatti. Ani waan namni darkaan fa'u seeruma isaati rabbi raawwatara baafama. Dhuguma wanni sophee jiru kana keessatti dhugumaa isa sana kenneeraa fi naa kenneeraa fudhadheera. Kan kana ammoo fira kooti inni irraa fudhadhee tokko hin jiru. Akkuma isa sana fiddetti naa fideedhetti kenneera. Wata kositti maa dhaamsa siidhaam obboleettii kiyya kolfii kolfaa Laayilaa baay'ee si jaallannaa obboleettii kiyya dhaamsa siidhaam. Ilaali waan itti gala isaan beenne waan waliin beenne dallaala zabana maamantee ijoollee orma jettee fuutee abiddatti naqin amaanaan sii kennu booda si rakkisaa. Ilaali yoo dallaalummaa hojjettate ofii keetii of danda'e viizaan eessaa ba'aa eessaa kana godhamaa itti gaafatamummaa fudhachuu hin danda'a jedhee of amansiisi itti seeni. Ijoollee orma jettee fuutee dallaalatti kennitee booddee ammallee kennite jechuu barbaade miti dhaamsan siidhaaf. Dhaamsan siidhaaf. Ijoollee fuutee dallaala orma jettee ijoollee fuutee dallaalatti kennitee ijoollee kan ibiddaan godhin. Amaanaan sitti kenna kana amma kan ibiddaan godhin. Okkee sitti rakkoon qabu amma isa kana birrii ijoollee naa deebisiisiin. Jedhee barbi ji'a kana dhuma jedhee maal barbaade? Insoba tokkummaan soba barra adda ji'a meeqa qaxara gaafa duraa birrii ijoollee kana sangaa. Maal arreeffan gaafadha ka arreeffan gaafadha insoba jechuun. Eenyutti dabarsite ati haasaan namatti itti dabarsite eenyutti dabarsite ati? Maal? Eenyu wal agarsiifte isaati? Ijoollee wasiila ijoollee birrii irra galche sana tuyyuu isaan beeka. Isa beeka fidii jedhee gaafate birrii sana maaf akkana goote nuu firaa jedhee gaafate malee wanni walitti dabarse hin jiru. Birrii ijoollee fidii kaffalii jedhee gaafadanii sin gaafate kan. Ittiin dubbataa jira ilaaga amma dhaggeeffadhu waan sitti hima ji'a kana dhuma yookaan viizaan hojjedhaa. Viizaa ijoolleen diisanii dhufa lafa ji'a ja'a taa'ee eeggatanii dadhabanii kala. Filannoo isaaniitiin dhaggeeffadhu filannoo isaaniitiin. Filannoo isaaniitiin meera ijoollee jala jiru. Ijoolleen baadiyyaadha. Jala jiru ijoolleen dhufuu danda'u. Kan jiran namni itti saala dawwaluudhaaf iyyuu yaani hin jiru kan. Okay dawwaluu fiittanii ma dhaggeeffadhu. Filannoo isaanii gaafate ijoolleen kun isaan dubbatanii beeku. Hin beeku ijoolleen jiraan dubbachuu isaatiif dhiisu jira. Hin beeku naasaadhaa hin beeku jechuun Laayilaa. Wallaahi hin beeku takkaa walitti dubbatanii dhiisanii jiraan beeku. Sababa walitti fida ijoolleen na gaafattu birrii jaraa deebisiif hin jedhanii. Maal jechuun? Maal? Akkamitti wallaalta akkami jechuun hin beeku akkamitti naa jette. Laala hin beeku takkaa ijoolleen isaanis dubbanneerra hin jenne Laayilaa erga walitti nu fiddee kanatti birrii kan keenya nu deebisiise erga isaan birrii kan keenya turseedhanii birrii jalaa deebiseedhaan gaafataan ture. Malee ani ijoolleedhaan akkana sana jedhee wanti ittiin jedhee dubbataniirtaa dhiiftanii. Ijoolleen maal jechuudha Laayilaa maal jechuudha? Maal akkam? Hin beeku akkamitti hin beeku naan jetta kun. Hin beeku kan ijoolleen ittiin dubbataa jiraachuu jiraan beeku lakkoofsa amma inni kun lakkoofsa walii qabaachuu jiraatu iyyuu hin beeku ani. Fakkeenyaaf ijoollee sasabiyyii duwwaadha inni nama as keessa ture galeedha wanti jarri amma kana wal quba qaban hin jiru. Si galee kan dubbataa jiru kan dubbatee wasiila jiraati isatu birrii irra galchee fi isatu iyyuu naa kennaa. Birrii ijoollee naa deebisii akka firaatti jedhee kan gaafataaru isa. Lakkoofsa ijoollee sana qabdaa? Qaba lakkoofsa immoo jaraa qaba. Immoo miti daarektii? Daarektiin qabu. Daarektiin silaafuu biyya keenyatti hin isaatii kana. Eessa biyyi keessa? Geeraan. Maal akkamitti isaatii kana hin galuure daarektiin? Katamaa miti qaba baadiyyaadha. Hin jiru baadiyyaan ni turkiin geeraa? Hin jiru. Yaani isaatii feete yoo qaxaroodhaan ergatte malee isaatii feetetti argachuu hin dandeessu. Wai. Ijoolleen geeraan jiru ijoolleen baadiyyaa keessa ni turkiin jiru galgala gaayis. Hanga dabuuf kililii jira bar gara eenyu kanaan bar. Hin jiru wallaahi kun amma immoo jaraa baaseen sitti kennaan jiru. Anumaati kan kootiyyoon qaxaroodhaan kootaan. Geeraa keessaa eessa baadiyyaa eessa? Fuuldoon fuullee keessanii qubboo sallaa jaataana naannoon kan keenya. Fuullee keessanii? Sattamma yaani gara gaatiraatti dhiyaata jechuudha. Gara gaatiraatti ijoollee gara dhiitorgiin jiru gara fuullee keessa jedhaa akka akkam narri badde wallaahi. Ay.
In hojjatu amma nu lakkoofsa maatii kooti on baasee si kenna si in hojjatu maal si godha la amma sittani mala lakkoofsa bolisa kooti qabadhutti mukori in hojjatu in turkina badiyyuu. Qaxaroodhaan guyyaa akkanaan sinii dawwala jettee yooti qaxaro eeggatte baasa ni turkiin qaxaroodhaan bakka ni turkii dhaabatanii yoo jiran eeggatan malee in hojjatu. Oromiyaa maal ijoollee maa Oromiyaa keessa wanta akkasii amma jammallee jiraare naannoo jira barbaadiyyaa keessa akka bakka ijoollee gaayis. Wallahi in hojjatu. Ijoollee gara ijoollee sattammaan baadiyyaa keessa hojjetu ni turkiin gara sattammaa gara sigimoo. Waggaa kudhan dura hojjetaa inni nama biyya jiru. Fakkeenyaaf sittan kennaan mokkori ilaali qattee taasa turkii sadaataa dhisi qattee taa mokkori ilaali. Hayyee eme kenne. Lakkoofsa biraa garii kooti kenna duwwaa isaa duwwaa waggaa kudhan dura garuu hojjeta amma beekuun. Duwwaa qattee taa mokkori waggaa kudhan dura garuu hojjeta. Duwwaa kudha sagal la duwwaa 25. Duwwaa 25. Kudha sagal ayyee. Kudha torba. Kudha sagal ayyee. Kudha lama. Ayyee. 77 60. Turkii naannoo keenyatti abadan hin hojjetu. Waan jarri bakka tabbaatti ol ba'anii dhaabbatanii nu eeggatan malee. Allayyaa keessaa mani keessaa? Laala. Bowwaaramaa baadiyyaan beektamti. Maali baadiyyaadhaanis dhaloonni koo baadiyyaadha bariin hojjetaa barkee. Kanaaf inni rakkisee yuugaa. Mokkori ilaali kaa kunoo. Ofirraa darbata abbo. Hin hojjetu kan biraallee ilaaleen sitti kennaa qoye. Alaabaan jaalalaa siidaa yaadannoo koo. Bakka akkas goon amma. Qoy. Meera mucichaa handa walaa mucichi lakkoo isaa meeqa. Miyuutii godhadhe naa deebite natti ni gine. Miyuutii godhadhe obboleetti kiyya. Amma maal goota beektaa? Ijoolletti sana haasofsiisi bakka oosiin dhufuun barbaannes maallaqa ishii deebisiif tole. Ijoollee jara kam jiraatan? Ijoolleen ana isaan jira baran. Tokkoffaa isa nama ijoolleen kibiran jira baran.